Yoo yaa akkam jirtu barattoota nagaa keessanii torban keessan akkam ture ani nagaa kootii fayyaa keessanii akkam nagmoo miti galata waaqayyoo egaa yeroo darbee akkuma beektanii afaan ingiliffaan isin barsiisee ture egaa guyyaa kibxataa irratti immoo yeroo hunda kan sagantaa keenya idilee afaan oromootiin barannachuudha afaan oromoon barannaa afaan oromoo namni barachuu barbaadu yeroo darbee jalqabnee turre yeroo darbee qubeewwan kana fudhannee daa fa kan qubeewwan kana fudhannee sagalee irraa ijaaruun sagalee immoo walitti fidnee jechoota ijaarree turre yoo yaadatu ta'e kana ijaaruuf immoo bu'uurri keenya duraa qubeewwan dubbachiiftu a e I O U warra kana jala fudhannee asirratti baa gabaabaa baa dheeraa bee gabaabduu bee akkanatti bii dheeraa boo dheeraa buu gabaabaa buu oo akkaataa kanatti qubeewwan tokko tokko isaanii fudhannee hojjennee sagaleewwan gabaabaa fi dheeraa kanammoo walitti fidnee jechoota ijaarree jechoota akkamitti akka jecha gabaabaa kan sagaleen yeroo ofiisaa dhaabbatu hiika kan qabnetti hubannee jirra. Sagaleen kun akkasumatti dhaabbatee hiika hin qabu. Sagaleen immoo yoo walitti dhufe hiika akka qabutti barannee jirra yeroo darbee jira. Har'ammoo mata duree haaraa isin qabadhee dhufee isuma kanatti fufa mata duree haaraa otoo hin ta'iin maali kanumaan itti fufeeti baranna jechuudha. Barnoonni keenyi kun barnoota idilee jechuudha. Barnoota idilee kan keef barnoota afaan oromootiin afaan oromoo bu'uurumarraa baruu namni fedhe barnoota kennamu jechuudha. Dura jalqabnee jirra jidduutti immoo sagantaa warra afaan lammaffaatti afaan oromoo baratan warra barattoota keenya warra kutaa ja'aaf isaaniifin keessa deebii qabiyyeewwan murteessaa ta'e jidduutti akka keessa deebiitiin otoo isaaniin barsiisuun jidduutti dhaabe malee kuni kitaaba qubalattuurraa kaniin sin barsiisu waan ta'eef hundi keessan kana walitti aanaatiin gaafa kibxata wanta sin darbu waan ta'eef egaa har'a qubeewwan haa ja ka ma warra kanarraa akkaataa kamitti sagalee ijaarraa akkaataa kamitti dubbifamaa dubbachiiftuu akkuma yeroo darbee sana hojjennu jechuudha. Kaayyoon barnoota har'aa jechoota fi sagaleewwan erga ijaarree booda sagalee walitti fiduun jecha ijaarraa. Kan biraa immoo jecha adda baastu. Kan biraa immoo sagalee adda baastu. Sagalee dheeraa, sagalee gabaabaa akkamitti akka ijaarullee adda baastanii waan hubattanii har'a kaayyoon jechuudha. Kanaaf mee har'agaa mee qubeewwan kana fudhannaa dura akkuma ta'etti akkuma yeroo duraa sana qubee dubbachiiftuu kana fudhanna jechuudha. O U egaa qubeewwan warra kana immoo egaa barattoota kaniin tokko seenanii isin hubachiisuu barbaadu qubee haan yeroo baay'ee dubbachiisus dubbifamas akkaataa kanatti akka hudhaattis fayyadamuu dandeenya bakka hudhaas buusnee fayyadamna garuu sagalee immoo kana keessatti akkuma qubeetti fayyadamna jechuudha. Akkuma qubeetti fayyadamna ja ka la ma egaa warra kana mee ijaarra ha he hi ho hu
ja, ja, je, je, ji, jo, ji, jo, jo, asii ju, ju, dheeressina jechuudha. Dheeressina asii. Ka, ke, sorry, goona lama jechuudha. Ke, ki, ko, ku, egaa barattoota kun sagaleewwan kana ijaarrachuun baay'ee murteessaa waan ta'eef akkasitti hojjedha. Maaliif isinis shaakala adda addaa akkasitti ijaarrachuu qabdu jechuudha. Maaliif jechi tokko ijaarrachuun sagalee murteessaa waan ta'eef jechuudha. Sagalee jechuun immoo jecha kan ittiin ijaaran jechuudha. Sagaleen dheeraanis gabaabaanis irratti maarreen jira jechuudha. Ma, asitti me, mi, mo, mu, argitanii barattoota kuni baay'ee murteessaa jechuudha kun jechuudha. Kanaaf kuni sagalee kuni dubbachiiftu jechuudha. Dubbachiiftu jechuudha. Dubbachiiftuu irratti ijaarame jechuudha. Dubbachiiftuu jechuudha. Kanaaf maal goona amma kanarraa sagaleewwan kana walitti finneeti jechoota ijaarrachuu. Jechoota ijaarrannaa. Jechoota ijaarraa egaa immoo mee asirratti ilaallaa jechoota asitti sagalee asitti fuunaa egaa amma jaji ja argitanii jaji ja je argitanii jaji jechuudha. Dinqisiifate jechuudha argitanii. Hoola laa qabna miti eeyyee hoola argitanii. Hoolaan beeylada manaati argitanii. Asitti sagalee dheeraa gabaabaa dheeraa asitti dheeraa gabaabaa yeroo ta'u qubee qeenxee tokko qaba. Dheeraa yeroo ta'u immoo dheeraa lama qaba jechuudha. Duraan barattaniitus. Kan biraa lama argitanii kana ijaarree jechuudha. Kan biraa immoo mana ijaarramas mana argitanii. Ammoo ijaarra nama asuma keessa naan as jira. Naan eessa jira? Naan ni qabna hin qabnu. Naan hin qabnu. Kanaaf saba kanaaf kun dogoggora jechuudha. Kanaaf sagalee nuti itti ijaarrachuu qabnu as keessaa jechuudha. Kan filachuu qabdan jechuudha. Kanaaf ija qabna. Kalee malas jechuu dandeenya. Mala kan biraa maali? Kalee jechuu dandeenya. Kalee keenya beektu miti? Kalee
hiika fidan jechuudha. Hojii jechuu dandeenya. Hojii. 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 Kanaaf barattoota ilaalaa gaa har'a maalinni warreen kun jechoota jechuudha. Warreen kun jechoota. Jechoota kana ammoo eessaa fidannee? Jechoota kana eessaa fidannee? Sagaleewwan dheeraa fi gabaabaa walitti fiduun jechoonni kun immoo hiika qabaachuu qabu jechuudha. Hiika isaan qabatan kan hiika isaan qaban kan uuman jechuudha. Kanaaf sagaleewwan yeroo jennu sagalee hedduudha. Sagalee dheeraan jira, gabaabaan jira, irra bunni jira, hudhaan jira. Kanaaf asirratti garuu wantoota kana akkasitti adda baasu jechuudha. Egaa barattoota gaaffiin ani sin gaafu tokko asirratti sagaleen kun akkasitti erga jiraate amma koolu koo jennee maal jennu kan ofii keessanitti guutu mame ma me akkasitti guutu kan biraan asirraa baay'ee jechoota hedduu uumuu waan dandeenyuuf barattoota keenya kanarra shaakala baay'ee shaakaluu dandeessu sagaleewwan walitti fidanii jechi sun immoo hiika qaba moo hin qabu kan jedhu immoo hiika qabaachuu qabu. Fakkeenyaaf ammoo kan hiika hin qabne tokko hiikoo otoo hin jedhamu hiika hin qabu. Fakkeenyaaf hiikanaa fi kana walitti fide jecha afaan Oromoo miti. Jecha afaan Oromoo miti jechuudha. Jecha afaan Oromoo miti. Kanaaf barnoonni keenya har'aa kanumaan raawwata barattoota baay'ee murteessaa kan ta'e sagaleewwan kana sagalee dheeraas ta'e gabaabaa akkaataa kanatti uummachuu qabdu. Dheeressitanii gabaabsitanii achirraa immoo jechoota oomishachuu qabdu jechuudha. Bakkatti jechoonni afaan Oromoo oomishaman yoo jiraate qubeewwan dubbachiiftuu dubbifaman bakka jiran waan ta'eef akkaataa kanatti adda baastanii barachuu qabdu. Baay'ee galatoomaa ulfaadhaa. Egaa yeroo hunda kibxata barnoota afaan Oromoo dhaabbataati akkaataa kanatti itti fufna. Gaafa jimaata immoo jimaata sa'a booda immoo Ingiliffaan wal agarra. Baay'ee galatoomaa. Hedduu galatoomaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Torbee gaarii.